Har'a nyaata hin dalagin. Maali hoo? Tole na dhukkuba jedhiitii ciisi. Waan an dalagu nama tokkotti hin himtu. Si galee miti? Mucoo takka tuyi kontiraat dalaga. Si galee? Mucoon ganaa xiqqishu takka. Durbaa durbummaa qabdi carraan kun na jala taruu hin qabu. Maali jettee tumaan gabbaati beektaa? Sa'aatii isiin baatu kana an mucayyoo amansiifadhee fixe mucayyoon durbummaa qabdi wal jaalannee jirra. Namni tokko hin beeku. Kalaas daddafee tumaan galgaluma aguma sumayyaan fa'aa achi nyaatanitti an mucayyoo durbummaa irraa fudhee ajaa fixadhee mucayyoo mana deebiseetiin booda sumayyaa fa'aa deebisee dhufa ati na dhukkubattee yeroo dhufnu wayyaa jettee ol kaata. Mallaqa sii kenna gabbee uffata eedaa bitadhu ati tamaam. Ammoo. An akka gurguree fixa nyaata hin dalagini ajaa qaba deema tam. Tamam. Si galee miti? Tamam. Si galee miti? Tamam. Si galee miti? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warra daawwattoota keenya akkamitti baga jiraatan jechaa guyyaa irraa maal qabadhe si dhufe piraankii bombii irra qabadhe dhufe piraankiin kunis kan akkamii kan jettan taate piraankii ajaa'ibaa siifan irra qabadhe dhufe siifan irratti maal dalaguuf deeme kan jettan taate piraankiin kunis kan akkamii siifanii maal jedhaani piraankii addaan hin cinne irra dalaguu deema jechuudha. Qormaata guddaa isii qormaatu deema qormaata jedhaati qabadha. Innis maali akkamii kan jettan taate siifanii maal jedhaani akka nama argitanii ramadaana keessa sooma cabsuuf deemu yookaan immoo ramadaana balleessuuf deemu waan badii itti haasa'aa jechuudha. Siifaniin maal jedhaani mucoo mana kontiraataa daladuutu jira guyyaa iidatiif iidni kalaayee waan jiruuf uffata haa bitattuuf hayyamanii fi halkan halkan gabbaati isiin sunis mucoo xiqqoo bareedduu takkaa durbummaa qabdi. Kanaafuu siifaniin na dhukkuba jedhiitii ciisii nyaata hin dalaginiiti sumayyaa fa'aa yeroo magariibni ga'u mana nyaataa geesse siifanni dhukkuba jedheetiniin mana nyaataa sumayyaa fa'aa geesse isiin achitti haa nyaattu siifan dhukkuba ciisaa isii nyaata geesse dhufa jedhee mana dhufee mucoo fidadhee dhufa yeroo gabaabaa keessatti durummaa mucoo irraa fudhadhee deemaa carraa guddaa akkan harkaan tarree nan himinii jedheeni siifani yoo mallaqa isa barbaadu kan taate mallaqa siif kenna waan barbaadu siif godhe jedheeni haala saniin siifaniin sossoba mi'ee siifan na gargaartee tole jetteetiniin anaa haraama dalaguuf deemu waa balleessuu deemu tole jetteetiniin balleessti moo ni diddimoo wajjinuu kan qormaannuu fi wajjinuu kan laallu ta'e jechuudha. Yoo isiin diddee loltee jette hin ta'u wanni akkanaan hin godhu akkas hin ta'u jettee yoo ka isiin diddu taate maal godhaa piraankii jedhee itti hin himu kutaa itti aanu itti fufa. Haalee akkasii qormaan laallu ta'e jechuudha. Achiin waan dhufuu wajjinuu kan laallu ta'e jechuudha. Yoo diddu waan beesi gabaabduu akka qaba. Akkuma kanaan duratti isiniif beesaa turetti kaampaanii Chaayinaa onlaayinii irratti wajjin dalagnaa koottaa isin jedhee ture jechuudha. Seenee baatii sadii osoo hin geenye yeroo gabaabaa keessatti piroomoshinoota yookaan immoo beeksisa adda addaa carraa kaampaanii naaf baasee namootan hedduus of jalatti nannaqee jira jechuudha. Jarris fayyadamaa anis fayyadamaatiin hin jira jechuudha. Sadarkaan kiyyallee ol guddataa jira jechuudha. Lakkoofsi kiyyaan na dubbisaatii wajjin kan dalagnee wajjin kan guddannu ta'e jechuudha. Dalagaa dabalataan namni barbaadan na dubbisaa isin jedha. Itti aansuudhaan beeksisa gabaabduu takka qaba. Isiilleen tan maaliti waa'ee yuutuubiiti. YouTube gurguraa akkuma beekamutti inni dhiiste waan gurgurtatanii keessa namoota hedduu na gaafatu jirtan ittuma jira namoota bitachuu barbaadan xixiqqaa feetanii gurguddaa feetanii hundi isaatu ni jira. Itti aansuun beeksisni gabaabduun qabadhee dhufe jechuudha. Warroottan Itoophiyaa keessa jirtan riil isteet adda addaa beeksifachuu barbaadan lakkoofsa bilbilaa kiyya asirra jiru na dubbistaniitiin isiniif beeksisuu hin dandeenya. Viidiyoo waraabdanii irra argitanii beeksisa isiniif goona jechuudha. Gatii madaalawaa ta'een namoottan barbaadan nu dubbisaatii isiniif beeksisin jenna. Yoo isinitti like subscribe gochuu irraa isin jenna. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa nuuf tura bye bye. Okay, hordoftoota daawwattoota kiyya amma siifanii waama. Kaadhee jira kaameeraa kiyya dho'ise. Asi siifanii waamee itti haasofsiisa. Waan isin jettu wajjin kan laallu ta'e kaa. Siifan! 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 Oo maali Zaido? Koomee Siifan? Maali? Sitta jaa koot. Taa'e mee asii taa'e koot. Waa siin mari'achuu barbaade. Asii taa'e maal as figatte? Tamam tarfa. Asii taa'e. Akka wal dhageenyutti namni achi karaa nu dhageenyu. Weebsita jedhame beektaa? Subayyaan deebinee jalaal. Jalaal deebinee? Waan sitta jedhameef. Waan sitta jedhameef. Inni maqaan isaa ajaa'ibaa cimtuu jabduu weebsita jedhama. Tamaam. Khayr inshallah. Har'a nyaata hin dalagin. Maali hoo? Tole na dhukkuba jedhiitii ciisi. Dhagee kaa na dhukkuba jedhiitii calli lat jedhii ciisi. Hayya. Si galee hin ciistaa hin kaatsu. Cal jedhiitii ciisi. Hayya. Nyaata hin dalagini. Si galee Hayya. Sumayyatti illee immoo akka an akkana isin jedhe itti himtu. Tamam. Isinuu silaa afaan waliin galtanii. Hayyee. Cal jettee na dhukkubsite ciista. Si qofatti waan nyaattu sii fidee dhufa si. Hayyee. Sa'aatii magriibni kalaa'u deemu yeroo azaanu deemu Hayyee. Sumayyaaf Jamiilaa fuudhee deema. Siifan dhukkubaalaa nyaannaa beena isiin finnaaf jedheetiniin deemna. Si galee miti? Nagalee. Deemnee hoteela keessa dhaqnee jara achi nyaata ajajee fi an xiqqishu teemiruu afaan qabadhee si galee nyaata sii qabadhee siifaniif geessedhee as deebi'an. Hayyee. Tole sitti as deebi'a. Nama fayyaa qabu sana. Ee Hayyee. asiin dhukkubaan ciisti nyaata siifanii geessee dhufa isin nyaataan eegaa suuta bashannana Jamiilallee taphachiisi jedhaan. Hayya bedegoo. Si galee miti? Taatee hayyee. Akkas jedhee eega. Achi as deebi'a miti? Sa'aatii as deebi'u sana ati waa takka hin himtu. Hayyee. Nama takka hin himtu, nyaata sii fida, hin nyaatta, hin teetta. Waan an dalagu nama tokkotti hin himtu. Tamam. Si galee miti? Mucayyoo takka tuyi kontiraat dalaga. Si galee? Mucayyoon ganaa xiqqishu takka. Durbaa durbummaa qabdi, carraan kun na jala taruu hin qabu. Carraan kun akkamii? Uummanni Arabaa sooma kana keessa mucayyoof carraa ni kennaniif. Sooma isilleen kalaas bakka biraan dhayxuu walii galanii deemtu maali jedhaniitumaan bashannantee haa deebituuf carraa kennaniif. Amma mucayyoo immoo janajjanee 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 kadhaa meeqan irraa fixee amansiifadhee jiran. Booda sooma booda gadi dhiisan, amma sooma kana keessa garuu hin dhayxu jedhanii halkan iidaaf uffata bitadhaa maali maali jetteetumaan gabbaati beektaa? Sa'aatii isiin baatu kana an mucayyoo amansiifadhee fixee, mucayyoon durbummaa qabdi, wal jaalannee jirra, nam tokko hin beeku. Hayyee. Kalaas daddafeetumaan galgaluma akkuma Sumayyaan fa'aa achi nyaatanitti an mucayyoo durbummaa irraa fudhee ajaatii fixadhee mucayyoo mana deebiseetiin booda Sumayyaa fa'aa deebisee dhufa, ati na dhukkubattee yeroo dhufnu wayyaa jettee ol kaata. Iccitii kana amma anaaf si jidduu takka nam tokko akka hin dhageenye, tole? Dhageettami? Iccitii sana anaaf si malee. Ani immoo ati dhalaa laakiin waan biraatiif miti, haajaa biraatiif miti. Ati dhalaa dubrummaa irraa fudhuu deemta. Ani immoo jaartii tanti tagara qabu tanan tamaam na dhukkuba jee ciisa silaa na dhukkubeewu mataa hidhadhee garaa na dhukkubu garaa hidhadhee dalagaaf tamaam. Eenyuuf dalagaaf? Si galee Osoo si dhukkubeeyu. Jaartii anti sun na dhukkubeewu nama garaa qabu. Naa bara maa dalaguu Tamaam. miti. Dhagee kaatama. Usmee Saiduu. Ewa. Ati leesh dubrummaa dhalarraa fudhatudha jechaaf siifan na dhukkub aboo anaafillee Rabbiin irraa dhukkuba kanaa hoo Rabbiin ka kanaa ol natti buusee hin beeku. Maali si buuse? Karaa miidiyamu. Durumaa sirraa fudhatama. Ramadaana leesh. Keeti miti harka mucyooti. Kamiyyoo beekee bara. Ewa. Rabbiin ana jaartii anti harka hidhaa harka kaaliqaa jirtu sana. Ati arraan sumay toleetuma siifan ciisii dhukkuba jedhii, laakiin immoo ati fedhii daqiiqaa 5 teettee akkami waan akkanaa kana martanaa kun si tole Sa'idu. An dhibdee ana dhibdee har'a keessa tamaam. Ati dhibee hin dhibamtaaf sodaatte? Isi tamaam. Hin dhibamtu waan taatu du'aa isi goona. Nin dhibamaa sodaanne. Ramadaana Rabbiitiin ooltee Ramadaanas nama fursisettee maxaama nama geessite Ramadaana maxaamatti nama dhiifte badii gisee jettu maal nama illee sodaatu Rabbii kan kee haala sodaattu maal taate Sa'idu? Eegalte immoo ati amma muxawwaa gochuu eegalte. Leesh mixawwaaf godhuudhaan miti. Amma carraan kan itti Qamaate fayyadamu. silaa qamaate mirqaati sana haasoftan jedha. Ewa. Tamaam. Ka qamee qofa mirqaana. Leesh maa waan akka namaa haasofte. Ka qamee mirqaana chiyyuun ka odhiisi. Faxara godhutti faxara godhutti hin jira. Godheetin gisin godhe haata. Laa hin godhin, dhagahi. Si galee miti? Abadan an naman godha. Waa takka hin godhini. Yoo immoo akkuma deemtee tamaam deega. Yoo akkuma deemtee ala baatee nyaatte alaa sitti tolee alaa nyaatte ni nyaatta Sa'idoo tamaam. Immoo dhalarraan dubrummaa fudhadhaa. Hin jee Rabbii sin dhiisu. Maal qaba irraa fudhi, ni naafte ati. Ni naafte. Wayi kan keessi jalaa tuqe mucayyoo jala mucayyoo jedheeni. Laa kiyya. Waa wayi kan kee dubbadhe. Kiyya dhiisa, namni ammas Ramadaana jaartuu naa jedhu bara. Ramadaana jaartii ture jedhamu. Maal kee jedhamu? Jaartuu naa jedhu. Ramadaana keessa isan feesu jechuudha. Astaghfirullah. Amma ati amma san dhiisi caqas kaatam. Akka muxawwaa hin godhin, ani ni mullee beektaa. Wallahi sinima. Maali? Baalagummaa hojjettee sinima. Laakiin immoo. Eeruu na himta. Waan biraa taate. Mee afaan kamiin walii galtanii himta, mee akkam godhe akkam ta'e akkam godhe tuu deemu. Waan biraadhaa. Waan biraadhaa yoo taate mana muran malee. Kalaas gartee baalagummaa waan ati deemtuuf. Nini Masa'idu. Kalaas waan gootu san dhiisi. Mallaqa sii kenna. Gabbee uffata eedaa bitadhati. Tamaam. Ammoo. An akka godhe fita nyaata hin dalagini ajaa qaba deematam. Leesh hin deema hin deema. Haqana mataa natti dhooyte osoo barkisan siifan akkana jeenaan ati kan dubrummaa namarraa fudhachaa soomana. Kalaas deem, haadha saboontuu si barbaadise. Isii bira dhaqiiti bulii borkottu. Dhiiga barbaadu beena mumkin biyya tana qeeran hin jiru karaa horii itti qalan. Guute. Kalaas funfadhu waa beena. Maal godha? Dhiiga funfadhu beena dhiiga barbaadu. Waa'ee funfadhaa maal? Duruma maal godhan ati hin beektu? Maal godhan dubrummaa? Hin funfatanidha. Leesh osoo funfanneen duratti? Eewa. Astaghfirullah. Osoo funfanneen. Ati kan funfatan agarte durumaati? Durummaa maalitti gosa durummaa jaartii irraa fudhanne duraan? Hin fudhannee. Waggaa meeqa sun osoo fudhee iyyuu? Waggaa meeqa? Ol fuun waggaa 8 moo 9. Taa akkam akka taate yaadadhu maal? Ka fuudhu sun gartee ati haraamiin namarra durummaa fudhachuu barbaaddaa miti. Ka halaaliin fuudhu sunis yoo isin durummaa qabaatte, naamusa qabaatte, kabajatamaa. Yee, kabaja eegaltee dhalaaleen biyya kana heerumtu. Ilmoo maal jedha isin uummanni, mana sagal seentee sagalee dhiiraa dhageettii jedhan. Dhalaaleen asii akkas beeti, beektaa? Heerumte, biyyatti faa heerumtee ilmoo dhaltee, caqasiima. Biyyatti heerumtee ilmoo dhaltee si galee ilmoo san dho'effattee ilmoo qabaa hin himtu jedhe. Asitti dhuftee heerumte jedhe. Suudii deemtee heerumte jedhe. Achittis dhaltee, asitti dhaltee ilmaan ofii hin himtu. Si galee ati uummata argitu durbummaa qabattee durummaan heerumte argite, takkitti durummaan heerumte yoo argite anas si adabama. Dhaltee achittis ilmoo dho'effattee, achittis ilmoo dho'effattee, yoo feete karaa kanatti Sumaaletti, Adanittis godhaa, Suudittis, Yamanittis osoo dhaltu gaafa biyya galte hin heerumne, durummaa qaba siin jetti. Si galee akkuma san sagal maali, mana sagal seenanii sagalee dhiiraa dhagan jedhan, dubartiin takka takka as keessa. Mana sagalii sagal heerumte sagalaffaarratti ganaas sagalee dhiiraa dhageetti. Dhageettee dhalaalee hedduu amalli isaanii akkas si galee. Kanaaf ta isiin durummaa qabdu jettee booda hireen isii heerumuu dhabdiifi miti. Inni osoo durummaa dhabuu miti, osoo ilmaan 10 qabaatte iyyuu takkitti qofa dhalattee sagal dho'effatteetiin heerumti, si galee. Waan irraa isin amannee. Ima fuudha namni biyya kanatti. Kan irraa isin amannee. Obboleeyyan Rabbi isin godhannee. Nasiya nu yaaddan. Nama nagaa jennee isin jiraan nu qabnu. Namni edaan kamaraa heddeema. Yaa abbaa kiyya, Rabbi si haa baasu. Ontanaa jeta dhibamaan farasoo hin qabu. Nyaata feetan. Tamaam, dhibee yoo sodaatte caqasi. Naaf sumayyaan ni nyaanna. Ati mumkin gisee halkan deemaa dhufte kanaa wayi xinxilu jirta. Tamaam. Amma carraa kana siifan dhagaye, nam tokko hin dhagayin, sumayyaan osoo jalaa ol hin bahin carraa kana jalaan dabarsin atamu. Astaghfirullah al-azim. Sa'idoo, jaartii qabdaa Ramadaana. Aboo, carraa kana jalaan dabarsin, mucaan durumaa qabdi, xiqqishu osoo agarte ati anaa miti anuu si gargaaraa jettaa. Mee maali si gargaara? Miila si qaba faaya. Mucaa bareedu si yoo agarte hin dhiisin, seetti tolchi irraa fudhu jetta. Laa ilaaha illallah. Malkuma namaa kana laaltee akka namaan bololin jalli fedha durummaa qabaatte fedha dhabdee maal Laa, hin qabdi, hin qabdi. Yoo dhabdillee jarra. Dhibee qabaatte oolte maal Hin qabdu, dhalaan durummaa qabdu dhibee isaa fidde. Dubrummaa isii waan laalteeti. Mooyyarraa waan Laa, hin qaban jette, naa himte, sin naa himte. Waysii himte malee maal jira isii beekta? Dhageetama atamis dubbii san dhiisi. Mallaqa feeta, mallaqa sii kennata. Maallaqa maallaa kan, astaghfirullah. Maallaqaan bitamaan. Maaliin bitamta? Maal si godhadhee ta'u? Maal naa gootan? Hayyee, maal siif ta'a? Haraami raayitee jirsi jira Ramadaana. Maal siif ta'a? Waan takka naan ta'e. Ahaa, Rabbiin kan sodaatan Ramadaana keessa qofa? Laa, Ramadaana. Ramadaana haraam irraa of eegate. Guyyaa biraa fudhee rakkoon qabu. Laa, Ramadaanni ba'ullee osoo jaartii qabdu mana kan kee keessa osoo jirtu, ati nama guddaadha, akkamitti waan akkanaa yaadda? Amma keessanii dhiisi. Kalaas waasaa beekti, asii deemati. Boru kootu. Astaghfirullah. Wallahi Sa'idoo, yoon deemurraa qabaadhe suuqa wayyaa bitee dhufu akkam mana Mustafaa kanatti gargariin bu'u. Suman eegee ukkamsi gara gadi deemu. Galchee moo dalagaatee. Wallahi Sa'idoo, gisee si gadoo baatee galgala deemtu si galaa naaf fidana. Eessa deemte? Si galaan deema. Galte kun. Sumayyaa Sa'idoo gara beetin gadoo beetin waa. Aga si kadhe osoo na biraa kadhe akkatti nan didan. Astaghfirullah. Anumatti deematte garooti. Bagara beetti himuu oolte, tamaam. Maayii magasitti mee. Baganatti himte, ayyoon si mubaadhe Sa'idoo, dubbii tana gaa. Yoo nu himte. Jaartumaan teetti si himu. Maal jettee himte? Wayyaa kan akkatti si gubbaan deemee dhalaa biraa la barbaade. Wallahi. Afaan kee walii galtan, afaan hun beekte. Way way way. Amma tapha akkanaa dhiisi, qalli akkanaa. Fedhu harkaanumaa sun tuqeen agarsiisan. Akkam gootee mee? Ittiin agarsiisa tuqee. Tuwiittee itti agarsiiste. Amma tuwiittee yoo tuwiittee itti agarsiiste maal si tuqee isin jetti kaasiinu. Yoo akkasitti. Inuus shakkitii waan biraa keessi. Barsiisee afaan Oromoo. Barsiisa. Waa tapha akkanaa dhiisi, sabaata akkanaa wajjin. Tamaam. Dubbii akkanaa naasayettee jaarsaaf jaartii addaan baastee anaaf suma yoo lolchiste rakkoo guddaa keessa seenta. Ussiin rakkoo qabatamaan hajaartee sitti dhiisee deemee tan irratti haraam zinaa dalagatu Sa'idoo. Feetuna qalta, feetuna caccabsta, feetuna zayitii danfite fuulonni tamaam sitti himu, dhalaan waan zayitii sodaatu hin qabda yaa. Ati lubbuu walitti fillee yaannayyee, wallaahi laziim, ammaan tana dubbii asitti agartee. Gaafuma dhaluma takka qabatamaan gartee. Hiyya egaa. Dhalaa takkitti akkata qarqara ulaa dhaabbatee dhoytuun arge. Wallaahi yoo Sa'idoo akka fayyadate na goota malee. An samayya simee girgiristi hin buufne. Ana garta Sa'idoo ibsirreessu sirreessa dubbii kana namaddi. Nin jaaladhellee sonaan hin jeen inumaa durummaa irraa furqaanaa Amma osoo hamma barasi bakka biraa geessuuf amma tolu hoteelallee silaan geessa. Ana amma ta dubbii kana gabaabaan dhaggeeffadhu. An faqaan nin godha kan duraan godhutti hayyee. Faxanas nin godha. Himmoo turti malee wanni hiyyamtu tun illee numa dhagamte hayyee. Ibsirrees taasin himu. Tamaam. Waan jettu kana irraa dhaabbatta taasin himu. Irraa dhaabbatu baata akkamitti fufta? Inaaffan dubartii akkam. Irraa dhaabbatu baata akkamitti fufta? Anarraan tan isiin tan dhalaate ayyoo maali beekta? Ati sumayyaan maali? Siifan maali? Anilleen dhalaadha. Ilmaan baan na fuudha. Anillee waan akkanaa kabooda dhiirta kanuma kan keekee kan dhiirti nama namtooyyee. Akkasi waan akkanaa habbata akkatti dhalaan immoo sooyiti dhalaa qeesamtee waan dhagee. Wallaahi ni sirrafusi. Taa'itu kan dhaluma sigira dhaa'ee xinxila. Sa'iidoof kabaja kabajaa itti godhee jira. Viidiyoo dhaggeeffadhu na karaa gabaabaa haasoo irraa dhumaa ilmoo namaa hoo taate dhageesse. Eewwa. Dhalaa dubrummaa irraa fudhattu dhiisi. Tajaalatu dhiisi, dubrummaa irraa fudhattu dhiisi. Taayotuma sirreeffadhettee na dholee dhuftu yoo asitti arge, wallaahi sumayyaa wala diree beekaa gara. YouTube sirreessitee dhuftu? Yuutubaa sirreeffadhettee ulaa irraa dhaabbattu. Eewwa. Laakas sifan ulaa nama maladhe sifan ulaa baabee naa jettaa miti. Eewwa. Wallah an dhalaa gartee zeetii deemee danfisuu hanqasee wayii eega. Barbaree fuulatti si naqa akkam sharmuu tana dhoone. Sa'ila wallaahi wama dubbii akkanaa kana Sumayyaa biratti haasoftee jennaan wal lollaa beeki. Sumayyaa irratti wallahi sumayyaa takka kan itti himaa akkam waan Itti himtaa. hamaatamaa. Waan akkanaa kilmaan godhin karaa san Dhalaa dhalaa. Sa'idoo waa sirreessite asitti yaate tamaskii osoo keessa tabaree qalbii ijaan dhaatte asitti dhaqu. Deemi deemi deemi, amma safar dhala waa'ee dhalaa takka dubbannaa wal lollaa beeki. Us ammaan tana ka ajaa'ibaati. Akkuma argitan siifan diddeetiin deemte, prankillee jedhee ittiin himu gana borullee haa barii borullee naannoo sa'aatii laaqanaati irratti itti wanti jedhan jechuudha. Guyyaa itti aanus naannoo sa'aatii laaqanaatitti kalaas laaqannaa dhiyeessi jedheenitti ati na diddee bakka biraa geesse ittiin ilaaltanii prankii itti aanu na hordofaa isin jedha. Kanatti aansee isin fida, ammas deebisee prankii jedhee ittiin himu deebisee prankii irratti dalagaa jechuudha. Yaaduma kanarraan yoo isin tole like, subscribe godhaa. Qormaata dabartee jirti jechuudha. Akka baruu immoo hin laallame.